maatiiwwan waaqayyo kunis amma yeroo ilaallu namooti kaan sagaleen waaqayyoo nuufi hingalle waan biraa nutti fakkaatee nutti argamuu danda'a mee kitaaba qulqulluu keessa yeroo laallu sagaleen waaqayyoo maal jedha isaayyaas boqonnaa shantamii torba lakkoofsa torbarratti akkana jedha isin warri xuwaashin warri anaaf jettanii. dala hin goɗa dala aftan hin goɗa nuti maka an ke waamama jettanii jettani dallaa mana dallama na ko ke sati morama na ko ti ke sati maka ayi jolle di rarra calu maka ayi jolle dur barra calu maka maka calun isini jedetu waqayyo karara jaasa isaayyas Warra sanbata waaqayyoo qulqullummaan kabajan warra waaqayyoof jedhanii xawashummaadhaan hafan warra xawashii of tasisan warra qeerrummaadhaan waaqayyoof hafanin waaqayyoo kan inni abdii isaaniif gale waaqayyoo kan inni waadaa isaaniif seene raajaan waaqayyoo qulqulluu isaayyaas.

Kanaafi har'a akka mana kiristaanaa amantaa ortodoksi waayidootti maqaa waaqayyoo qofaadhaan ituu hin ta'in maqaa giiftii keenya maaramiin kan moggau maqaa toloota qulqullootaan kan moggau maqaa raajota waaqayyoon kan moggau maqaa duuka bu'oota kiristoosiin kan moggawu kanaafi jechuudha. Ammas waa'ee kanaadhaaf. kitaaba Qulqulluu yeroo laallu Wangeela Maatii Boqonnaa kudhan torba lakkoobsa afur irratti gaara dabrataa aboor irratti gaafa gooftaan waaqummaa isaa duka-bu'oota isaatti mul'ise Qulqulluu Peetiroos Waaqayyoon akkana jedhee ture. Eliyaas bakka itti ol ba'ee yeroonni dhufee argame Museen. Garaa lafaa keessa awwaalamee jiru keessaa bayee yeroo inni dhufe bakka duukaa bu'an jiran bakka gooftaanis jirutti gammadee akkana jedhe yaa gooftaa hayyama kee yoo ta'e feda kee yoo ta'e iddoo kanatti dhoosa yookaan immoo godoo sadiyaa ayi ijaarru tokko maqaa Keen tokko maqaa Museen tokko maqaa Eliyaasiin. jedheetu ture maatiiwwan waaqayyoo kunis kan inni mul'isu maqaa qulqullootaa maqaa dubroo giiftii keenya maaramii maqaa waaqayyootiin isanuu ihaarraa mana kiristiyaanaa maqaan itti mogga'ee waamamu jechuudha egaa giiftii qulqulleetti dubroon haati keenya kidaanamratiin yookaan waadaan araaraa giiftiin haati keenyas immoo kan isheen jette ilma ishee kadhatte. nama maqaa kootiin mana kiristiyaanaa ijaaru jette maatiiwwan waaqayyoo egaa maqaa qulqulloota toloota raajota maqaa duukaa bu'ootaan manni kiristiyaanaa haa mogga'u haa ijaaramu ittiin hawaamamu iyyuu malee keessa isaatti kan waaqeffamu garuu waaqayyoo dha foonni keessatti citee namaaf kennamu dhiigni keessatti waraabamee namaaf kennamu garuu. foonuma gooftaa keenya dhiiguma gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos foon koyyo nyaattan malee dhiiga koyyo dhuddan malee mootummaa koo hin dhaaltan jedhee kan gooftaan dubbate sana. Abbaan manichaa mataan manichaa gubbeen mataa sanaa gooftaa keenya waaqa keenya uumaa keenya Iyyasuus Kiristoos yeroo ta'u yaadannoon maqaa ittiin waamamanii garuu. Kantoloota qulqullootaa ta'uu ni danda'a jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyo. Kana egaa guyyaa kidaanamratti jennu kanatti haati keenya qulqulleetti giiftii keenya maaramiin waadaa kana ilma ishee saayinsifatte. Ilma ishee irraa fudhatte. Waadaa kana naa Kana naaf taasif jettee guyyaa isheen itti gaafatte jechuudha. maateewwan waaqayyo inni kan biraan gaa akkuma waliin ilaalle kan giiftiin keenya gaafatte namaaf nama gidduutti waan raawwachuu qabudha nama beela'e nama deebote nama daare nama rakkate maqaa kootiin nama beela'e kan beela baasu nama deebote kan neebuu baasu. Nama daare kan huwwisu naamari nama sadde jetteetu ilma ishee gaafatte maatiiwwan waaqayyoo bu'urri dubbii kanaadha kitaaba qulqulluudha. Waan giiftiin keenya gaafachaa jirtu kun dhalli namaa sagalee waaqayyo akka inni rawwatu dhuguman dhuguman isinitti ma isaan xixiqnayyoota kana keessaatii maqaa duuka bu'oota kootiidhaanii. Namni bishaan qabbana'aa willee tokko maqaa duukaa bu'oota kootiitiin namootaaf kennu gatiinsaa jalaatii hin badu jedhee dubbateetu jira. Egaa haati keenya qulqulletti giiftii kiraan ammiratiinis kanuma deebisteetu nama maqaa kootiin belaa bela baasu dheebotaa deebu baasu kan daaree kan uwwisu araara godiif dhiifa mataasisiif. jettetu elma ishee gooftaa kenya gaafatte maatiiwwan waaqayyo gooftaan immoo kan inni jede maqaa duukaa bu'oota kootiitiin kan beelaa abeela baasu kan dheebootaa dheebuu baasu kan dare kan uwwisuu jedhu egaa isheen immoo warra gooftaa duukaa bu'anii ol haati keenya giiftiin keenya dubroo maaramiin immoo. ዋቀዮን ከንፍለተምት ከንጃለተምት ዱበርቶተ ወንድማ ኬሳ ያዳንስ ፎኒንስ ቁልቁሉ ከንታት ዋንታቴፍ አኩመ ይሼን ጋፈት ዋቀዩ ዋቅኒ ኬኝ ፋየሳን ኬኝ ጎፍታን ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ሃደ ሳቲፍ ዋዳ ሴኒ ከናፍ ጉያ ክዳነምረቲቲ ከኑ awwaala awwaalasaarratti argamuun kadhannaa kana kadhachuudhaan guyyaa isheen itti ilmashee biraa waadaa kana waadaa araaraa guyyaa isheen itti argatteedha egaa maatiiwwan waaqayyoo kun guyyaa gaafa waaqabaji diddamii tokkooti jenneerra immoo gurraan dhala kudha jaa egaa haaluma kanaan haala haalasheen ilmashee biraa waadaa. Kitaabni ittin ittiin kanaan nama balaayisab jedhamu raajii giiftii keenya dubroo irratti akkuma barreeffame abbootiin keenya afuura qulqulluun akka nu barsiisan akkasumas immoo kitaabi sin kan ji'aa gurraan alaa akkuma nutti himu nama balaayisab jedhamu. saddeetii kan galafate kan ballees dhumarratti garuu maqaa giiftii keenya maaramiin daddabaa yookaan immoo kadhataa nama ofiisaa hin dandeenye bela dheebote maqaa hada keenya qulqulleetii dubroo maaramiin yeroo inni kadatu maqaa haadha keenya giiftii keenya dubroo maram yeroo inni kaasu. giftiin keenya haati keenya ammoo guyyaa namichi kun du'ee waaqayyo biratti cubbuun isaa madalamu waadaa isheedhaaf gale kakaa isheedhaaf kakate kana ilaalee waaqayyo namicha kana cubbuu isaa hundumaa irraatii akka inni fayyise nutti hima. Egaa maatiiwwan waaqayyo?

seenaa namicha kanaa yeroo booddeetti deebinee alaallu namni kun nama Waaqayyoo ture namni kun akka Abrahaam keessummaa waaqaa kan jaallatu sagalee waaqayyoodhaan kan bulu waaqayyootti kan of kenne Waaqayyoon kan amanatu kan abdatu nama qajee ture osoo haala kanaan jiraatu. Guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko qorumsi hamaan isaarra ga'e qormaanni kunis qormaata cimaa ture maatiiwwan waaqayyo namni yeroo waaqayyo duukaa bu'uudhaaf namni yeroo waan qajeelaa hojjechuudhaaf yaadu seexan immoo karaa ittiin isa dogongorsuuf karaa waaqayyo irraa isa balleessu itti fala karaa itti barbaada. Namni kun osoo waaqayyo wajjin akkana osoo inni jiraachaa jiruu keessummaa waaqayyo simatee nagaadhaan itoo inni geggeessaa jiru guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko diinni seexanni akkuma Abiraamiin keessummaa mana isaarraa dhowwaa ture isa kana immoo bifa addaan itti dhiyaate qormaata hin taaneen isa qore. nama foonii fakkaatee keessummaa waaqayyoo fakkaatee gara mana namicha kana deeme maatiiwwan waaqayyo gara mana namicha kanaa gaafa adeemu namni kun keessummaa waaqaa simachuun amala isaa waan ta'eef wangeela waaqayyo hojiidhaan agarsiisuu waan barbaaduuf waan waaqayyo jedhe raawwachuu waan fedheef keessummaa se'eetu jara kana simate. seexanatu nama foonii fakkaate gara mana isaa adeeme yeroo mana isaa dhaqanitti akka keessummaa waaqayyoo kaleessa gadda simatutti simatee manatti galfatee teessisee akkuma amala isaatii waan keessummaadhaaf barbaachisu yeroonni dhi'eessuudhaaf jedhu keessummoonni kun akkana jedhani nuti amala biyya keenyaatti. Wanti nutti tolu wanti nuyi nyaannu foon namaati kanaaf iyyuu kananu dhiyeessuu kana nuuf dhiyeessi jedhaniitu gaafatu yeroo kana namni kun gara laphee isaatti deebi'ee gaafa of ilaalu keessummaa waaqayyoo kana gaddisiisee mana saati baasuu hin barbaanne garuu nama waaqaati waan ta'eef.

Qormaata kanatti kufuu hin danda'a kari wanti natti hin gembeeku maali kun jedhee itti dhiphachuu tokkicha dhala sa'a qabu qaluudhaaf umurteesse maatiiwwan waaqayyo tokkicha dhala sa'a qabu kana qalee qopheessee yeroo jara kanaaf dhiyeessu akka amala biyya keenyaatti jedhan namni waa. hojjetee yeroo namaaf qopheessu dura ofii nyaatee dura ofii dhandhamee keessummaa dhaaf waan ta'eef ati dura fudhadhu jedhanii foon dhala foon mucaa saatii deebisanii isa afaan ka'an yeroo kana namni kun foon dhala deebisee waan nyaateef yeroo sana. Sammuun isaa gadi dhiisee yookaan marateetu ofii isaa wallaaleetu egaa namichi kun gara waan hin beenne gara lubbuu namaa galaafachuu gara hafuura seexanaadhaan qabamanii lubbuu namaa balleessuutti karaa inni ittiin gale karaa kana ture. Maatiiwwan Waaqayyo inni qajeelinan godha jedhe Akkuma gaafa addaamee yoo kana nyaatan Waaqa taatu malee Waa tokko hin taatan jedhee akkuma isaaniin qullaa'an bise diinni kun nama balaa isaaf jedhamu kanas haala kanaan karaarraa jallisuudhaan dubbii waaqayyoo irraatii isa balleesseetu nama yakka kana hundaa dalagu isa taasise. maatiiwwan qorumsa akkasii waaqayyo hunda keenyan waa oolchu haala kanaan egaa namni kun yakka amma dubbachaa turre kana hunda dalaguudhaaf dandaye egaa maatiiwwan waaqayyo waaqayyo garuu ka'umsa isaa ganamaa amantaa isaa isa ganamaa sana hindaganne giiftiin keenya haati keenya qulqulleetti dubroo maaramiinis akkuma waadaa ilma ishee irraa fudhatte. maqaa isheetiin yeroonni nama dadhabaa kana yeroonni beela baasu yeroonni dheebuu baasu waan argiteef gaafanni fuula waaqayyootti dhihaate cubbuun isaa yeroo madaalamu waadaan waaqayyo giiftii keenya maaramiidhaaf seeneefi amantiin amantiinsaa ganama inni qabatee irraa seexannirraa dogongorsiisuni walitti dabalamee. Egaa namni sun waadaa kidaanamiratiif araara waaqayyoodhaanii mootummaa waaqayyoo argachuu danda'e. Kanaaf egaa guyyaa harraa kidaana waadaa isheetiin namni cubbuu guddaa akkasii raawwateyyuu ni fayyee kan nuti jennu kanaafi. Egaa maatiiwwan waaqayyo asirraa kan nuti hubannu akka hindo goongorre. Akka karaarraa hin kaanne waan barbaanne yoo hojjenne waadaa kidaan waan qabnuuf ni fayyina kan jedhu sagaleen kun dogongora nu barsiisa miti cubbuu keenya keenyarraa araarri waaqayyoodhaa hin caala.Waadaan giiftii keenya maaramiif seename ni caala kan jedhu hubanna malee amantaatti akka nuti laafne waadaa kidaanamratii kabna waan ta'eef waan barbaanne yoo goone ni fayyina jenne akka nuti karaarraa dogongorruuf miti maatiiwwan waaqayyo waaqayyo nama mitii ittiin qoosamu waaqayyo nama mitii goyyomsuun hin danda'amu namni balaa isaf jennee ammaa kun gaarii hojjechuuf.

warra dubbii waaqayyootti jiraataniif akka ta'e sagalee kanarraatii ni baranna jechuudha kanaaf egaa walumaa gala yeroo barnoota keenya kana godhu yeroo barnoota keenya kana walitti qabnu waaqayyo mata duree barumsa keenya irratti akkuma jenne warra jaallatu wajjin waadaa waliif seene akkuma jedhame jaalatamtu haadha keenya. giiftii keenya dubaroo wajjin haala kanaan waadaa waliif seene waadaa seene kanas jabeessee eegeetu haga har'aatti warra maqaa giiftii keenya maaramiin dhaabbatan warra maqaa isheen bataskaana ijaaran warra maqaa isheetiinii waan qajeelaa hojjetan hunda gargaaraa jira borisni gargaara jechuudha kanaaf maatiiwwan waaqayyoo. guyya ayyaana kanaa yeroo ayyaanessinu kana yaadanna jechuudha kana yaadannee ayyaana kana ayyaan eessuutu nurra jira egaa waadaan haadha keenya qulqulleettii qidaanamrati waadaan haadha araaraa kan giiftii keenya dubaroo maaramii biyya keenyarra hunda keenyarra oolee kan bule nuufaa ta'u waadaa isheetiin cubbuun keenya hundaa nuufaa qamee kan balleessine balleessaa keenya. waaqayyo nuuf dhiise mootummaa isaa bara baraa kan ittiin dhaallu diina seexana kan ittiin moonu amantii keenyatti kan ittiin jabaannu waaqayyo nuuf haa taasisu inni isa bara naannu ga'e isa bara geriinis akkasuma ittiin nu haa araarri qulqulleettii giiftii keenya maaramii hunduma keenyarra oolee kan bule nuuf haa ta'u nu kaasee kan kan nu xumursiise galanni haa ta'uu. ዋቀዮ ተኮ ካንታን አባፍ ኢልማ አፉራ ቁልቁሉፍ ሀረስ ቦሪስ ባራባራን አሜን ለኪ ጎር ፈሚ አነማ ጎር ፈሚ